Ani guyyaa tokko qixqixii seene. Qixqixii ni beektaa makiinaa. Waan makiinaa san na goote. Wayi dalagaa rabbii. Galamsorraa hardiimii deemti makiinaan. Namni biyya beeku yoo jiraate. Gibuu jan xagaa bal jan. Xagaa balu. Minnoo abbaa abbaa xagaa balu hundee kaalona wuradu. Deebisaan hin dandeessu. Yoo isin hin ta'in bu'aa annan rakkisinaa abbaa abbaa xagaa baluu tinnishisti. Nama ol darbanii ol darbanii sanuu dubartiin jimaan deemti. Takkittiin guduunfa sadiin deemti. Isiin takkittiin ol seene jechuun isii wajji afur guduunfa sadi. Bakka makiinaa fuula duraa kana daawwitiin achi ilaaltee karaan gartu guduunfan jimaa akka dhaabbate. Aboo gidgidii moo? Aboo waan gidgidii nu goote. Nama kursiirra taa'urra nama dhaabbatu irra hedduu. Yogga inni laga akka gabbayee awsa'ii jedhii laga kana gabbu'e taraafikni ooba diimaa tokko nu dura qabee kararra. Laa hawla walaa quwwata. Qaxa jechuudha. Hulaa hogga ol bane akka gartee dooniyaa magaazinatti ol dhiibaa hulaa banan. Akka dooniyaan alatti hin kufu. Xiqqoo malee akkasitti. Ani hulaa tana moggaa taa'u jira. Hogga hulaa fallag godhe. Ban namaa irra kufa xiqqoo malee innaa baay'ina bar. Akka garri ol laalanuu jiru bar. Guutumaa bar. Anumaa hulaa moggaa na taa'u arge. Sheekha jee. Na beekee jira inni. Hogga inni sheekha je gurbaan shifeeraa ka lubbuun asi galte ee bar shee amiin faa fuunee deemu jirraa je. Bar duraa wabajuu wallaalee beek asii hudame. Ee bar shee amiin faa fuunee deemaa jirraa je. Gurbaan akkanuma nu laalee Menuma deemi jeen tu. Illee wanni wal jiru bar yoo ni buufna ja'an bar nama nama bu'eetu dachaa lamarra hedduu bar kaafir. Amma namtichi anallee argee waan jiru wallaale deemaa fira. Menuma deemi jeen menuma deemi jeen akka waan boruu ol kaa'ate illee ta'uu hin beeku. Hoggaa hulaan achi cufamu beerri asirra tattaa'u kun ee aakhirallee bar isaanuma jalatti baanaa jedha. Dubbiin hamaan kanaa beek. Lakkii nuti aakhiraa humaa isin hin goonu beeran jechuun rakkoo biroo uumuudha amma kun. Makiinaa keessatti. Lakkii ati sirrii hin jenne jechuullee rakkoo uumuudha. Akka itti wallaanan hin jiru. Ee ee dhadhu bara. Aakhirallee bar isaanuma jalatti baana. Akkuma har'a atuubis kana baare jechuudha. Itiqaada kana nama keessa galchanii nama keessa naqanii qaraasisanii aboo rabbi malee namni humaa namaan godhu jennee hoga nuti dhufne warri kun bar warra nabi diduu nabi didi jedhanii jedhan warra ooliyaa rabbiin feene warra ooliyaan hin jiru ji'u warra nabiin hin jiru ji'u warra laa ilaaha illallaan hin jirtu ji'u. Amma si galee